Ani urjii dhageetta. An siba. Ani jechuun ani silaa yaadni kan kee yaadni kan kee osoo kan kee. Kufiyaa. Kufiyaa fidi. Baga Of kabaji. Hin kabaju. An si dhaaba. Hin kabaju na dhahi Sila beeki. urjii. Ati dhiiraaf na dhahi. Silaa ta'uu deemtaa? Dhiirummaa teessa. Dhiirummaa si gaafadhe wanti Dhiirummaa teessa dha. An gartee dhalaa wasa kan dhalaa akka feete dhiirota taasisan miti. Dhalaa bakka hundatti garuu Hayyee, dhiifama si jee wanti bira jira. Shakkiitii yaada fakkaata nama callisaa bira sodaatu mee obboleessa kiyya nama afaan akkatti haasoo nama waa hundi ta'u. Ani silaati dhalaa baala keessa fakkaate. Kanaaf dhiifama Ana dhalaa baala keessa fakkaate. Sin dalagu urjii. Maaltu natti- Mataa qabdaa. Kan kun sin dalagu. Ati mataa qabda daddarbin. Kun sin dalagu. Ati mataa qabda. Mataa qabda jammaa. Akka gartee miidhalaa. Wayne urjii way urjii awwa rabbi sodaadhu telefoona narraa kaasi. Ah. Awwa kaastu akkam godha. Ani bara sitti taphadhe malee isiintu nama akkasiiti miti namni waama. Way urjii way urjii dhugama urjii tun dhugama urjiidha akka dhugaa rabbi dhugama urjiidha garuu dhalaa garii garii osoo taate akkas yaa rabbi narraa kaastu sun urjii narraa kaasi rabbi jee ani sitti taphadhutti jira. Halo. Haa urjii. Aboo rabbi sodaadhu waa takka bichaa si himamee urjii bannaati laal. Wantaa jechuun qasama warabbi ani sitti taphadhutti jira malee ani waan ati itti baatu mee sima kana madaaluuf akkanatti sitti taphadhee sirroo si baasee sobee si waamee akkatti gartee mana na tolchita jedhee si shawwadee sobaan si waamete malee wallaa waa takka sirratti dalagu miti urjii rabbii sodaadhuti bannaa. Laa jechuun awoona qasa warabbi ana rabbi rabbi sima madaalufi malee an bar sima madaalufi malee waa takka sirratti dalaguufiti. Mee urjiin tun nama akkamii sa dhiiroo akka afaaniin jettu sani moo dhugama namaa eshi jetti si madaalufi malee waan biraati miti. Na dhageeffadhu kaa na dhageeffadhu ati maal taate ati. Ati duraanuu tiyya malee haa taatu baay'ee dhiifama guddaa hojii rabbii jedhi bannaatis dhiifama. Mana hunda akkana walii garagalchitee deemte minoo waan hunda. Siree hunda wali gara galchitee deemte bannaati turte dhiifama na sitti taphadhe malee warabbi ani kinoo rabbi natti uumama takka takka waan akka sitti yaadee hin beeku gin immoo sitti taphadhee sima madaaluuf siin jedhe wanti biraa ni jira si madaalaa siin jedhe wanti biraa ni jira urjii na dhageeffadhu ka jechuun namni tokko laa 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 sitti akkasii fudhate malee jechuun ani sima madaaluuf mee yaani urjiin tun akkuma afaaniin jettu akkuma afaaniin sanitti sila hojiileen agarsiifti mee jedheetiin jecha akka waan akkanaa sitti yaadee sirratti dalage malee waan biraati miti. Maal abboo ati yoo ilmoo muslimaa? Maal ani ilmoo muslimaati miti sitti ilmoo muslimaati ani yoo? Hayi nus lachuu ilmoo muslimaati. Lakki abboo ani waan ati yaadde san hin yaadne ani jechuun barsi malaan walumaa galatti ani sima madaaluuf jedhe garuu ati nama gaariidha. Intala muslimaati. Wallah ani sirraa maashaallah jedhe gara kiyya. Anaayyuu baay'ee anuu baay'ee naa gammachiisa. Sobdee akkasii na harkaa baate bar jechuun an sitti taphadha beekamaan si dhiise oti barrillee darbitee baatu san. Laalaa jechuun si dhageeffadhu si dhageeffadhutti jira bar amma yerabbii jedhiiti dhiifama naa godhi qaashi baqqaa dhiifama sin jee wanti biraan jiraare baqqaa dhiifama ishee balleessan kee jechuun ani si madaalu malee waan biraati miti waan biraati miti hojii bannaati wallaati nama gaarii dhugamaan intala muslimaati. Ee waa jechuun kaanis bar akkuma ati jechuun ka akkuma rabbiin keenyas akkuma shari'aan keenya jaalattutti akkasi wajjiin lafa wajjiin rafa malee ilmi namaa waan birallee yoo taate akkasitti akkuma shari'aa godhatee wajjiin nikaa godhatee waliin ciisa malee jechuun wani akka ati jette garatti zinaa laluguun hin taatu intala muslimaati ilma muslimaa ta'e wanta kanaan dhoowwadha dhugaa sin jedha gina ni sin madaaluuf bannaatish kanaafuu ati amma walumaa galatti laalaan Laa an si dhagaa laa hin dhagaa telefona tee tanatu xiqqoo na geessine. Laa jechuun bar yaa akiin hin beeku urjii bannaatis bar an si madaaluuf siin jedhee bar warabbi si madaaluuf. Hayyee ishi dhiifama siin jee wanni biraa ni jira dhiifamaa dhiifamaa dhugaa an akkuma afaaniin godhattu san si la innoo ni beekta wanni ani si madaaleef wanta akkanaa barumsa irraa barattaa barumsa sii ta'a. Osoo amma anaa wajjin akkasitti dirqamaan waan akkasii sirratti dalagee jechuudha. Na wajjiin ka ciisu taate sin hin amanamtu jechuudha. Ati walumaa gala dhiira biraatti illee hin diddu jechuudha. Akkasuma wajjiin ciiste garuu ati nama akkasiiti miti. Namni akka biraatti si fudhata malee ati dhugaa dubartii cimtuudha. Dubartii dhugamaan ofitti amanamummaa qabdu. Dhugaa mee amma osoo dubartii biraa taate akkasii qabee sirratti baasee tumee hin baatu jedhee qulfiitti qollofee qaata miira keessa galtee hayyee jetti fa'a. Dhugaa ati cimtuudha. Dhugama ishii kalaas kaanee jechuun an si jajuuf hin jiru. jirtan walumaa galatti ani ayyee ishee dogoggorri kiyya dhiifama guddaa yoo urjii dhiifama naa godhe kaase madaalu fi bara wallaahi dhugaa nama ajaa'iba natti taate anaa ajaa'iba. Awwa dhalaa meeqa kan beeka yoo harki dhiiraa irra harkummaan dhiiraa yoo irra beekte meeqatu namaa waliin ciisa osoo kee kanatti namaa hin taabbatin ati bar dhalaa yoo miti ati dhiira ta'uun ooltu Allahu a'lam. Ayyee kalaas ayyee amma kuxxayyee amma koottu kaashi koottu dhiifama kinoo manni akkasitti walitti ati garagalchitee jirtu wallaahi siin jira hundi sireen akkasii walitti garagaltee taa'u jirti manuma jira koottu siin jira yaa keessatti taphatee koottu ati nama namaan tuutu siif kakadhee moo laa dhiifama ayyee baqaa si nama daansu walumaa galatti dhiifama guddaa siin jedhee jira yalla ayyee koottu si eegoo rabbi amma booda harkaan siin qabu koottu siin qabu koottu ulaa sirraa banaa usseen ulaan banaa akkuma darbitee baate sanitti ulaa ani ittuu hin cufne an taa'umatti jiraa gamma yalla ayyee dafii koottu hin dhuftaa isuma dhugaan dhuftaa amma booda sirratti hin dalagu yaa akina amani koottuu siin jedhee jira bakka ishee dhiifama yalla ayyee nagatti ayyee siin eega. Isa maal taate sun? Manni asumaati maa harakaata gooti siimuu dhiifama jennee dhiifama kakalaatu. Kaas kaa telefoon urjii. Busy gooti isaa namaayyuu. Aar yoo aartillee yoo irraa aarri irraa galallee amalummaan isii namaan qabu. Dhiifama jedhan si madaaluuf siin jee wanti biraan hin jira. Kaasi telefoon. Allah. Haa maa telefoona busy gootare? Haa? Kalaas koottu kaa maal maal mana waa bakka biraatiin dhuftaa urjii maal taate mootii akkasii dhiisi kaasee eeguutti jira nama. Kalaas dhiifama si gaafachuuf malee waan biraati bitan dhiifama si gaafachuuf waan ta'eef koottu ishii bakka dhiifama si gaafadheeti. Mana waa halaalaa dhufutti jirta kinoo lama kana galta. Yallaa ulaa cufiitii koottu banuma jira yaa akii manuma jira bannaatis. Dafii koottu an sima madaaluuf siin jedhee jira wanti biraa urjii hin jiru. Ayi si kadhadhu jiraa barate maal taate satti qumallee yaaddu ati ilma namaati. Innaa ayyee an si madaaluuf jedhee malee waan bira akkasirratti dalaguuf miti ani ilma muslimaa ta'e an zinaa nama namarra dalaguuf miti. Inde sima madaaluuf urjiin tummeeta akkam jedhee malee waan biraati miti. Innaa kan amma walumaa galatti irra deddeebi'ee sitti hin himuu siin jedha na dhageeffadhu ansi ayyee. Ayyee ani amma waliin dhufta moo hin dhuftu? Yalla ayyee dafii kottu. Ayyee manni asuma alaalaa dhuftaa miti ulaa gadi cufiitii kottu bakka an dhiifama si gaafadhee tumaan ofirra deebitaa yaaki. Yalla ayyee. Akkasii daawwattoota kiyya jechuun ani hamtuu sirratti dalaguufi miti. Ani sima madaaluufi malee waan biraati miti walumaa galatti daawwattoota kiyya. Sila san ta'eef jechuudha malee waan biraati miti. Dhufte baga Maali saree maali gooti sitti dubbachuu jira bara maali Sila balli kee maali gooti maali gootee maal feete? Qoy. Dhiifama si gaafadhe maal feete? Ifama. Dhiifama si gaafadhe? Ifama jinni beekon. Ifama fi jinni beekon. Hayyee manaan jette. Diqaatmoo. Hayyee manaan jettan barra hordoftoota keetitti dhiifama gaafadhe. Hordoftoota fi jinni beekon Mustapha. Abitti. Urjii taa'ii. Qoy. Ana kasu telefoona kana. Ana akkasitti wayii si hojii lafa deemee turtan. Yaa boo gattaa hayyee gattaa. Hin taa'u. Hin taa'u. Ana akkasi qabdu jiraata. Hayyee dhiifama. Ifamaaf jinni beeku. Akkuma Mustafaati. Sila irra gubbatti akkasi na qabdee Eega si madaalu. Afaan si fakkaata. Asi madaaluuf malee waan biraati miti. Ani mee urjiin tun nama akkamii jechuun. Ani urjii dhageetta. Ani sila. Seera fi of kabaji. An sidhaa. Silaan ta'uu deemtaa. Dhiifama si gaafadhe wanti jiru jira. An si madaaluuf si mee isin tasgabbaa tasgabbaa mee dhiyyiniiti. Si madaaluuf si jira bira jira. Ulfii haqolfii ifaan absitee urjii silaa akkas gartee afaan jabaatte namoota gartee mataa yaraa beekaa anaatti hooggan. Kanas natti ni hiikan. Asirraa gartee afaan isin waliin fedhan godha isin dhala. Urjii sila natti ni hiikan. Kanas natti Nadhayaa nadhayaa akka kasin nadhayaa nadhayaa kan kasin Gattaa. nadhayaa hin taa'u. Urjii. Amma booda warabbi akkatti si dhayeetini harka na baasuu hin deeminii. Tayyib amma si ishii dhiifama sin jedhani barani jira. Dhiifama sin jedheen gattaa'ii uf kabaji. Reefus anaatu tuqatee ati reef tokkotu mana tolche naan dhufee mana kan keessi tolche ol seenee anaatu barbaadatu mana keessa dhufee jira bara. Ammas naa barbaadatu mana keessa dhufee jira. Akkasi taa'i warbiin gaabbita. Harkaan luka siidheetti waamsee waamsisa. Kabajiiti kabajaan amma kabajaan Hin deemu san barbaadu. Waan manni mana kabajaa qaba. Waan manni mana kabajaa qabu manni mana baalageeti. Karaa dalaa Manni mana baalageeti. An si mataa sin jeene. Gartee midhanaa akkatti gartee midhanaa nama deemu bakka kanatti fidanii akka fayyadamu godhaa tursanis. Laa hin goone. Akkasuma. Akkas jedhaa ani laa Akkasuma. ilma muslimaa tana waan Anis akkasii jiran anis dalagu. muslimaati. Karaa si madaa Anis goontu bira jira. muslimaati. Mee babai ayyee bai. Hin ba'u. Ga Hin seenaa ba'u. kana uffisuu deemta. Ana Mustafa taa'i kaanu. Hin taa'u. Ani akkasitti ol hin fuudhu taa'i. Feetu fuudhi. Hojii harka sirran kaa'u taa'i. Hin kaa'u. Uf kabaji taa'i. Harka sirran kaa'u. Harka sirran kaa'u. Hayyee. Karaa sama maal feeta walumaa Waan galatti. fedhe fedhe. Dhiifama si gaafachuuf si waame bara. Jinnii jettee. An dhiifama si gaafachuuf si waame wanni bira miti. Anaatti jinnii jedhii fama gaafatu. Yaa ittiin deebiin. Yaa ittiin deebi'a. Yaa Ana ittiin yaa deebiin. fedha. Yaa fedha. Ani hin fedhu. Karas bahi qaama Hin ba'u. kabajaa. Hin ba'u. Kabajaan bahi. Hin ba'u. Na baasi. Si maal godhatu? Na baasi gaa. Gabbeebi Fidee murraachi. Murraachi deemu. Urjii. Uf kabajuu deemi. Kabajuu deemu. Uf kabajuu deemi. Kabajuu deemu maal barbaachisa? Uf kabaji. Kanarraa kanarra kaa. Sirraa kaa kuma kuma kana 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 kana. Sa'oonni akkasii ni qabda. An farda laajjees kamiyyuu. Ana moo ana kan naa kabajni kan ana eenyutu dhala na beekaa namni takka namni gartee na dhiira na beekaa. Ana maqaan. Gabbeessu jirtaa yoo ba'u bani ta'a waan itti duudhaa waan itti dhugu mana kana gadi baasni ati dhiira mana kana gadi baasni ati dhiira mana kana Si baasaa natti ni himi. Si an si dha. Tahta mana deemi dhiirummaa si laatti na deemi na deemi kanas. Si ana malee namni jiru ayyataa. Hin jiru kana. Kan gartuu amma gabbai gabbai. Ba'u ba'u deemati gabbai gabbai deemeti. Mana gabbai. Hin ba'u deemi bareechi. Ati mana kana Ambar maana. Ati mana kana gas baasni mana kana gadi baasni. Innumaa himu. Ee si mana kana baasni. Taa'e ana malee namni jiru jedhini. Ani bara dhiifama isa gaafachuu si waamee Na na gaafatanii haa gaafatanii haa. Gabbai. Gabbai mana gabbai. Deemu. Gabbai. Ati bahi deemi. Ati Yaa bahi hojii deemi. harka Ati bahi deemi. Deemu. Hawan harkaa harka sirra kaa'u gabbai dhiira. Ta'an barsa jechuun ati dubartii eessa kabajuu jira. Baay'ee kabajaa. Kabajaan gabbai. Deemtee kan sirratti kabajaan gabbai. Waan kanatti mataa itti si baasa. Uf kabaji. Kabaja ofitti. Yalla kai kai. Urjii gabbai. Ya Allah. Urjii gabbai Qonna. Ayyee walumaan as keessa jirra. Gaafsaan hafutama mana gabbai. Mana gabbai. Hin ba'u. Haga gartee namni hunduu fi maaliif mana kana gadi ba'ee yoo nama hin jenne yoo inni maqaan dhaan isin keessa naaf qaba. Wanta kana kunuun bakka goolii galaati. Ni baatu ni baatu. Waan bira fe'e. Mana kana ni baatu ni baatu. Dhabe. Atama waan biraa fiddu. Dura laal amma badiin kee dura adaba sirra qabee dhiifama si gaafadha. Amma immoo erga ati ba'uu didde waan fedhe sirratti hin dalagu. Ofii ba'uu didde kaa mana naa dhuftee miire yeroo san natti si waamee dhiifama si gaafadhe jira balleessan kiyya jedhe. Indoom dhuftee mi kanaafuu amma bari kabajaa. Sanii miti yoo jette immoo osii si jala qamaan. Siinumatti. Gaafsa magaalaa sana guutummaa qaba. Gaafsa magaalaa sana guutummaa qaba. Na qabi na qabi harka. Gaafsa magaalaa tun jechuun magaalaa keeti. Maqaan itti na magaalaa tun. Ati mana dhiiraa Magaalaa Mustafaa itti haa. Dhiiratti maal goota? Mana dhiiratti maal goota? Abbo. Mana dhiiraa. Hin salphattu? Kun isin dalagu? Mana dhiiratti maal goota? Kana gala isin gaa dura. Ana bareeda kaasee si bira dhufe. Isin dalagu urjee? Mataa qabda? Kana kun isin dalagu? Kun isin dalagu? Ati mataa qabda. Mataa qabda jammaa. Akka gartee miidhagaa gartee mana irra tolchite deemtee mana kanaan na yaamtee deemtee hojjetu. Hin darbu. Hin darbu. Hin darba. Kana akka- Maqaa dararee. Hin darbini urjii. Toddo. Na Kun isin dalagu jedhee. Isin dalagu. Isin dalagu. Ati bara kana afoo baate. Ati qaboodhaa silaa akka dhiira yaadde gartee arraa tana roobbeletteetti taayooni gartee dabree dabree roobbeletteetti. Ani silaa dhuftee mana kana sirra Kanas bahi. jettee hin ba'u. Hin ba'u. Rabbi Allah farra sakkisa. Adda. Urjii asii Na sakkisa. harkisa. Ati dhiira na harkisa. Ati tu dhiira na harkisa. Ta'uu gabbee Hin kabaja. ba'u. Ati dhiira tu arraa tana baasta. Si kadhadhe immoo. Hin ba'u. Si kadhe immoo. Hin ba'u.